Malee waaqayyo maal si godhe maal dhugaa baata? Waaqayyo waan baay'inaa godhe seerra wanti qolfachuu barbaada. Mana nyaataan qaban ture. Garuu waan inni hojjedhe san keessatti yeroo jalqabuuf milkaa'ina qaban ture. Waaqayyo akkuma natti dubbatetti naa ta'eera. Duraan mana nyaataa qabda turte mee yeroo jalqabaa sana amma akkamitti hojjetta meeqa hojjetta turte? Yeroo jalqabaatiif bunallee akka shinii sadii shinii afurii hojjedha. Nyaata sagal shanii ja'an hojjedha. Akkuma jaarraa ta'ee raajii bira guyyaa jimaatatti. Raajii addisuu bira jechuudha. Tole. Asiin turre iddoo sharaa jala turre yeroo sanii. Raajiin naa kadhatan turani. Raajiin naa kadhatanii milkaa'isii ta'eera ofirraa haftee namaaf taatanaan jedhanii turan raajiin. Gaafa sanaati biddeen jeshan buna shinii shan faana gaddaa jechuudha. Innaan isa booddee raajii bukkee dhufte. Guyyaan isaa guyyaa jimaataadha. Gaafa sana raajiin faa maal siin jedhanii? Ofirraa haftee namaaf taata namni si gargaaranii hojjettaa hin sodaatin naan jedhan. Sa'aatii sanatti kan namni si gargaaru miti ofii keenya hin gargaarta? Ofuu hin danda'u yeroo sanitti. Tole achi galtee maaltu ta'e? Bakka raajiin ashaboo fi bishaan irratti naa kennanii. Tole. Ashaboo san baxabaxee lafa iddoo hojii hiyyaa hundumatti harka firfirsan ture. Tole. Nyaata gisee nyaanni gahee irratti firfirsaa. Tole. Nyaaticha irratti firfirsee ka'ee bakka yaa waaqayyo subbee ka'eetuma dhiise. Tole. Nyaatichi bakka eeguma sanii kaasee dura biddeen shanan gurguran ture biddeen 50 galee biddeen 100 galee. Erguma gaafa bishaan fudhattee galteeti ashaboo fudhattee galteeti gara 50tti gara 100tti siqi. Wali kana dhageenya harka keenya walitti buufnee gooftaa kadhata keenya. Gaafa sana isaan sagalee raajiinitti ofirra of dandeessee namoota baay'ee qacartaa namoota baay'ee harka keerraa nyaataa siin jedhan. Sa'aatii sanatti ati garuu ofii kee hin dandeenye. Ergasii immoo ati of dandeessee tamammaa akkuma raajiin fa'aa jedhan nama qacartee tamoo qofaa kee hojjechaa jira. Aara nama lama wajjin hojjechaa jira. Of gargaartee jechuudha. Kottaa wali kana dhageenyu isa gooftaa nama dandeessu. Mee warra akka keetiif abdii kutatanii hojii jalqabanii bakka hoteelaatti deebi'uudhaaf jiranii si'achiidhanii ofii isaaniitiin yaadda maaliin jetta? Waaqayyoon kadhadhaadha. Waaqayyo isin gargaara isin jabaattanii waaqayyoon kadhattan taananii akkuma kiyya isin waaqayyoon gargaara kanatti akka isinillee gargaaru isiniin jedha. Tole eebbifamii nagaadhaan gara iddoo keetiitti warri kana dhageenyu garuu sirriitti caagoonee gooftaa galateeffannu.